الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan, halkaa dabarte keessatti waa'ee qalbii irraa waliin ilaallee turre. Irras insha Allahu ta'ala waa'ee qalbii kutaa lammaffaa kan waliin ilaalu taha. القلب, qalbii jechuun maali, obboleewwan kiyya? Qalbiin maaliin beekama? Jaalala fa'aami kanaa miti kan inni irra dubbachuudhaaf dhufe, مش تخصص يعني. Garuu wanni beekuu qabnu, qalbiin warra Rabbitti amanee waa hunda ol Rabbiin jaalata. Rabbiin سبحانه وتعالى kana jee: والذين آمنوا أشد حبا لله. Warri Rabbitti amanee akkaan Rabbiin jaalataa jea. Waa hunda ol Rabbiin jaalata qalbiin warra Rabbitti amanee. Kana yeroo biraa irra dubbanna insha Allah. Arraa wanni irra dubbachuudhaaf dhufne واقع كثير من الناس تجاه الأعمال القلبية. Hedduun keenya takka mootuu hedduun namaa qalbiin isa biratti akkam akka taate hojii ilaala. Obboleewwan kiyya, obboleewwan islaamaa, hedduu namaa yoo garte waa'ee qalbii tana hin fardeessu, hin beeku. يعني qalbii waa'ee isiidhaa beekuun dirqama ta'uudha wajjiini hedduun namaa waa'ee kanarraa hin beeku jechuu. Kanaaf viidiyoo tana keessatti insha Allah wajjiin ilaalla. Ibn al-Qayyim رحمه الله تعالى kana jedha: فواجبة القلوب أشد وجوبا من واجبة الأبدان. Waajibaanni qalbiidha waajibaata qaamaatirra jabaadha jedha. Dirqamni qalbiidha dirqama qaamaa caalaa jabaataa jedha, waajibaa jedha. Gariin nama sunnattuu hin laalu jechuudha. يعني sunnaa dhiisuu ni qaanfata. Haala gartee waan qalbiitirra, dalagaa qalbiitirra waan sanirra caalu dalagaa jiruun takka mootu dhiisaa jiruun jechuudha. Obboleewwan kiyya, waan qalbiidha. Kanaaf obboleewwan kiyya, namni irraa tawbatus ni xiqqaata. Maaliif? Laaftutti waan laalaniif jecha. Ibnu Taymiyaan akkana jedha رحمه الله تعالى: وكثير من الناس لا يستحضر عند التوبة إلا بعض المتصفات بالفاحشة. Irra hedduun namaa dhagguu tawbatu dilii isaa gartee ta mul'atu malee hin tawbatu jedha. Hedduun namaa, obboleewwan kiyya, kana keessatti argamaa jechuudha. Dilii qalbiidhaa tana inuu hin yaadatu jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى akkana jedha: وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Dilii gurguddoo fi dilii gartee dilii mul'attuu fi dilii dhokattuu irraa fagaadhaa nuun jaa Rabbiin سبحانه وتعالى suura An'aam keessatti. Duba diliin dhokattuun tami yoo ka jennee ilaallu taate, diliin dhokattuun dilii qalbiitii jechuudha. Ibn al-Qayyim رحمه الله تعالى diliin bakka lamatti qoodamtiidha diliin qalbiidha. Kufrii fi waan kufrii gadiitu jira jedha. Diliin kufriidha akka shirkii, akka gartee diin islaamaa shakkuu fa'aatu, Rabbitti waa dabaluu fa'atu, shirkii takka mootuu kufrii jamaa jechuudha. Kuni dalagaa qalbiitirraa tokko jechuudha. Lammaffaan immoo waan kufrii gaditti argamu jechuudha. Kuni bakka lamatti, gosa lamatti qoodama. Wanni kufrii gaditti argama gosa lamatti qoodamaa jira. Kabaa'iraa fi sagaa'ira jedhaman. Kabaa'ira jechuun dilii gurguddoodha. Diliin gurguddoon, obboleewwan kiyya, akka gartee ibaadaa namaaf dalaguu fa'a, يعني riyaa, akka namni isa arguuf dalagaa tokko, dalagaa Rabbiif dalagamu dalaguu fa'a, akka lubbuu ofii ajaa'ibsiifatuu fi akka boonuu fa'a, kanaa fi kan kana fakkaatan dalagaa qalbii keessaa kabaa'ira keessatti argamaa jechuudha. Obboleewwan kiyya, wanni kanarraa dubbadhuuf maali? Dalagaa kanatu hedduu jabaadha jechuudha. Inumaa wakki jedhan ulamaani zinaa fi farshoo irra hamaadha jedhan. Kanaaf obboleewwan kiyya, wanti kun namni biratti hin argamne ni xiqqaata. Maaliif? يعني dhibee akkaan faca'ee jechuudha. Akka hisdii, wantoonni akkanaa kunniini, hisdii jechuun ni'maa Rabbiin nama biraatti oole tokko hasadanii akka ni'maan sun isa biraa deemtu barbaadutu hisdii jedhama. Kunniin dalagaa qalbii keessaa dalagaa gartee kabaa'iraa keessatti waan argamudha jechuu, obboleewwan kiyya. وإذا فسد القلب فسد البدن. Qalbiin keenya yoo hin tolini qaamni keenyallee ni tolaa jechuu. Kanaafu itti yaada'uudha qabnaa, obboleewwan kiyya. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم akkana jedha: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Irra guddaan waan anan isirra sodaadhu shirkiitti xiqqoodha jedha nabiin صلى الله عليه وسلم. Qooda lammaffaatirraa mootu eega kabaa'ira beeyne, shirkii xixiqqoodha. Shirkiin takka mootu diliin xixiqqooni akka gartee waa hawwuufaa, yaani haraama hawwuufaa. Kunis bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Yoo gartee kufrii takka mootu shirkii ka hawwu taate, kufritti nama geessa jechuudha. Shirkii takka mootu kufrii hawwuun kufritti nama geessa. Yoo gartee bid'aa ka hawwu taate, fisqitti nama geessa. Yoo gartee kan kabaa'ira hawwu taate, maasiyaadha jechuudha. Obboleewwan kiyya, yoo ka gartee namni tokko dilii takka yaade kan Rabbiif jecha dhiisu tahe, eega irratti dandahe booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sawaba isaaf kataba. Yoo gartee dadhabee eega yaale booda dhiise, irraa gaafatamaa jechuu. Walumaa galatti, ayyuhal ikhwatul kiraam, isin irratti hin dheeressu. Dalagaan qalbiidha hedduudha. Kanaaf qalbii teenya tolchuudha qabna. Dilii irraa, aafaa teessiitirraa qulqulleessuu qabna jechuudha, akka qalbii qulqulluun Rabbii wal geennutti. Rabbii subhaanahu wa ta'ala akkana jedha hogguu Ibraahim irra dubbatu: "Walaa tukhzinii yawma yub'athuuna, yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaha biqalbin saliim." Qalbii qulqulluu Rabbiin nuuf haa kennu. Obboleewwan kiyya, namni gosti kuni takka mootuu wanni amma dubbanne kun keessatti argame gama Rabbiidha deebi'uu qaba, tawbaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: "Watuubu ila Allahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun." Yaa warra amantan, tawbaa gama Rabbii keessanii deebi'aa jedha, akka milkooftaniif. Namni tawbate milkaawee jechuudha. Obboleewwan kiyya, tawbaa dhiisuni halaakatti nama geessaa jechuu. Obboleewwan kiyya, takkaa milkaa'u takkaa honga'uudha jechuu. Yoo toobatte ni milkooftaa, yoon toobatin immootu ni hongoftaa jechuudha. Kana mootu Rabbitu jee. Tawban akkuma beektan, obboleewwan kiyya, yoo gartee haqa namaa taate deebisuudha. Yoo mootu haqa Rabbii taate, dilii sinirraa takkaffaa dhaabbachuudha, lammaffaa mootu waan sanirratti sheena'uu fi waan sanirraa ka'uudha jechuu. Obboleewwan kiyya, araarama Rabbiin gaafachuudha. Asuma irratti isinirra gabaabsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.